كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhowwamaa ta'e irraayii mul'ata shirkiidhaa lakkaawaa turree 14ffarra geenyee jirra. 14 isaan isaa maal jennaan, kunis waan dhowwame irraayii الجلوس مع المنافقين, munaafiqoota wajji taa'uu, uummata jajallaadhaa wajji taa'uu, أو الفساق, nama kararraa bahee ka diin irraa fagoo jiru wajji walii galanii taa'uun dhoowwan. استئناسا بهم, isaaniin booharuudhaaf jecha, أو إيناسا لهم, takkaa isaan booharsuudhaaf jecha. Ufumaafuu munaafiqa jallaa iyyaalloo hamtuu wal geessisan bira yoo dhayte malee, karaa hangoone ka hafuuran fudhanne yoo taate, takkaa'uu isaan siyaamanii yaaddoo inni kottu ati dhufte gammannaa jedhanii siin booharuudhaaf yoo ka itti dhaytu taate, ufii ati isaaniin booharu, isaan siin booharu, lameenuu dhoowwaadhaa jechuudha. Hedduun namaa gartee kan imaanni qalbii isaanii keessatti hin jabaatin ni niyyataa إلى مجالسة بعض أهل الفسوق والفجور, gama gartee warra diliidhaa, warra jallinaa, warra balaadhaa kanaa wajji taa'uu, kanaa waliin makamee kana keessa oolee buluudha fedhaaya. بل ربما جالسوا بعض الذين يطعنون في شريعة الله ويستهزئون بدينه وأوليائه، ولا شك أن هذا عمل محرم يقدح في العقيدة. Nama diin arrabsu, nama diin jibbu, nama islaamummaa xureessu, nama islaamummaa hamatu, ka bakka taa'ee ka'utti aaduma oofu, ka bakka taa'ee ka'etti waa'ee wallaalummaa, waa'ee jaahiliyyaa, waa'ee aadaa, waa'ee irreechaa, waa'ee waaqeffata kanuma qara'aa oolee kanuma qara'aa bulu, kana keessa taa'uun hin ta'u gonkumaa. Kanaa wajji haasa'uun hin ta'u. Jara kanatti makatuun kee sirriidhaa miti. Diin arrabsaa jira, islaamummaan guyyaa keessaa nutti dhufte jira, aadaa arabaati jira, maqaa arabaati jira. Waan akkanaa hamaaqa kana warra dhiibu wajji bira dhaquunis hin ta'u, wajji taa'uunis hin ta'u. قال تعالى: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم. رب سبحانه وتعالى كي hogguu garte warra aayata keenya hamatu, warra aayata keenya xureessu, warra aayata keenya arrabaan itti seenee arrabsu hogguu garte irraa garagala. حتى يخوضوا في حديث غيره, hanga haasawaa biroo keessa isaan seenanitti ka diin arrabsuudhaa san dhiisanii qarqara isaanii bahin, irraa fagaadhu. وإما ينسينك الشيطان, yoo shayxaanni si irraanfachiise, isaanumaa diin arrabsu, isaanummaa aadaa fi waaqeffatummaa fi irreechaa fi kana faarsu, islaamummaan teenyaa miti jee kana arrabsu wajjiteys, shayxaanni si irraanfachiise hojjeteys, فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين, eega yaadattee zaalimtoota, ummata zaalimaa wajji, ummata jallaa wajji hin taa'inii يا ربي سبحانه وتعالى. فلا يجوز الجلوس معهم, isaanii wajji taa'uun hin ta'u. في هذه الحالة, haala isaan jiran kana keessatti. وإن اشتدت قرابتهم, hanga fedhan fira kee, obboleessa, obboleetti, haadha, abbaa haa ta'an, haalli isaanii bareedaa isaasitti fakkaatu, arrabni isaaniitti isaanii ooytu, abadan isaanii wajji taa'uun naman ta'an. إلا لمن أراد دعوتهم أو رد باطلهم أو الإنكار عليهم, isaan irratti deebisu, isaan harkaa dha'u, tun sirrii miti jettee harkatti dha'u, mormii godhuu yoo taate malee, ustee gurra buuftee hii hii jettee jala hin ta'u jechuudha. أما السكوت فلا, usanii wajji taa'uun, zaalimaa wajji taa'uun numan taate. قال تعالى: فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين, yoo isin irraa jaalattanis rabbiin ummata jalla zaalimtoota irraan jaalatu jaa. Gama kaanii wanni shirkiidhaan wal qabatu karee hafe alfaaza shirkiyyaa muharramaa jedhanii jirti. Sun ta akkam jennaan, أعوذ بالله وبك, rabbiinis nin tiifamaa, siinis nin tiifama namaan jechuun hin ta'u. أنا متوكل على الله وعليك, rabbi irratti irkadhe, sirrattis irkadhe, laa, jecha shirkiidhaan, jecha jallinaati. هذا من الله ومنك, kun rabbi irraa naa dhufe, sirraa naa dhufe, siifi rabbi naa kenne, hin ta'u. ما لي إلا الله وأنت, rabbii fi isaan malee eenyuun qabu, rabbii fi sheek Hussein malee, rabbii fi abaadir malee, rabbii fi awliyaa malee hin jamu, kun hin jamu jechuudha. Kanarraa qulqullaa'uu nu barbaachisa jechuudha. Lawla Allahu wa fulaan, osoo Rabbii fi ibalu naa jiraachuu baate hin ta'u kun hundinuu, osoo Rabbiin tokkichi wahdahu naa jiraachuu baate uma jettaa jechuudha. Kana hundarraa of eeguu barbaachisa. Sabbu dahri, zamana arrabsuun dhoowwaadha, qilleensa arrabsuun dhoowwaadha, zamanni akkanaa badii akkasii qaba, zamanni kun Rabbiitu oofaa jechuudha. Kunilleen irraa dhoowwaan godhamee jiraa jechuudha. Kanaaf kana hundarraa gartee of eeynee, xabi'aan akkana na goote, zamanni akkana na godhe, guyyaatu nu kuffise, amatan nu kuffise, wanni jedhamu garte amatan nu kaase, amatan nu kuffise hin jedhamu jechuudha. Akkuma san gabrummaa, maqaa gabrummaa kana ka Rabbii malee waan birootti hirkisuun hin ta'u. Abdul Masiih namaan jechuun hin ta'u, laa, Abdul Nabiyyi jechuun hin ta'u, Abdul Rasuul, Abdul Huseyn, kun hundi jallina, kun hundi kararraa bahaadha, waan dhoowwamee jechuudha, waan islaamummaan dhoowwite jechuudha. Ibaaraa gartee fokkattuu adda addaa gartee islaamummaa tana xureessitu hundarraa fagaachuu nu barbaachisaa jechuudha. Malikal muluuk namaan jechuun, mootii mootowwanii namaan jechuunis dhoowwaadhaa jechuudha. Mootiin mootowwanii Rabbuma gartee ol tahee qofaa jechuudha. Qaadil qudaat, murteessaa murtoowwanii, waan akkanaa kana namaan jechuun hin ta'u jechuudha. Tanaaf gartee dhoowwaadhaa jechuudha. Nama munaafiqaa, nama jallaa, nama kaafiraa sayyid, gooftaa jedhanii yaamuunis dhoowwaadhaa jechuudha. Afaanuma fedheenuu haa ta'u. Waan akkanaa akkanaarraa of eeggachuu nu barbaachisa. Jecha low jedhu, osoo taate, osoo akkana taate, osoo akkana taate jechaa oolu, sheenawaa oolu, gaabbaa oolu, tahassurri, nadaamaan faayidaa takka hin qabdu jechuudha. Fa'inna low taftahu amala shayxaan. Nabi irraa himamee jira. Gartee sheenawaa oolu, gaabbaa ooluun, osoo akkana taate, osoo akkana, lowii tan heddummeessuun hula shayxaana bantii jechuu jira. Akkuma san Allahumma ighfirli in shi'ita, yaa Rabbi yoo feete naa araarami jechuun dhoowwaadha jechuudha. Naa araarami jetteetuma murteessita malee yoo feetee tan ittiin fiddu jechuudha. Waa hunda haa eeggannu, tawhiida irratti haa jiraannu, waa'ee shirkii ka ilaa ammaa oofaa turre asirratti isinii xumurra. Rabbana aatinaa fi dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Allahumma ighfir lil muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat al ahyaa'i minhum wal amwaat. Wa aakhiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallam wa baraka alaa nabiyyinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.